Akkam jirtu kabajamoo dhaggeeffattootaaf daawwattoota keenya qacaqasaa jirtan Keelloo Miidiyaadhaa odeeffannoo irraan isinitti hima. Finfinnee Boolee Bulbulaatti balaan abiddaa har'a miidhaa geessise. Balaan abiddaa jimaataa irraa ganamarraa kaasee Finfinnee Boolee Bulbulaatti manneen jireenyaa uummataa hedduu mancaasuun dhaga'ameera. Balaan abiddaa kun bakka hawaasni Oromoo Somaalee irraa buqqa'ee qubatee jirutti qaqqabe ta'us ibsameera. Balaa kanaan manni barumsaa Jaarraa Abbaa Gadaa jedhamu gubachuu isaa maxxansaaleen miidiyaa hawaasaa irra deddeeman mirkaneessaniiru. Balaan abiddaa magaalaa Finfinnee fi naannawaa isaatti baatii kana keessa isa ammaa kanaan yeroo sadaffaaf miidhaa geessisuu isaati. Markaatootti dhiyeenyuma kana suuqilee daldalaa hedduu mancaasuu gabaasuun keenya ni yaadatama. Ka'umsi balaa abiddaa magaalaa Finfinnee keessatti adeemaa jiru kun ifatti waan himame hin jiru. Odeeffannoo itti aanuun galma mootummaa keessaa warqiin kiiloogiraama 400 argamu muummeen ministeera Itoophiyaa Dr. Abiyyi Ahimad himanii. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee sadaffaa bara hojii 4ffaa waggaa 6ffaa bakka ministeerri muummee Itoophiyaa Abiyyi Ahimad argamanitti kaleessa onkoloolessa 31 bara 2024 adeemsisaa ture. Yaa'ii kana irratti dhimmoota hedduun miseensota mana maree bakka bu'oota uummataan gaafatamanii deebiin kennamaniiruufi dhimmi daldala gabaa gurraachaa maallaqa sharafa alaa akkasuma waa'een warqee haalaan irratti haasa'amaa ture. Dr. Abiyyi Ahimad warqiin Itoophiyaa seeraan ala daldalamu dinagdee biyyattii miidhaa akka jiru kaasaniiru. Wayita kanatti ture warqiin kiiloogiraama 400 yookiin warqiin kuntaalli 4 mana mootummaa keessaa argamuu kan himan. Warqiin argame kun kan baankiin biyyoolessaa hin beekne ta'ullee eeraniiru. Odeeffannoo itti aanuun dhalattoonni Amaaraa giddaa ayyaanaa keessa jiraatan labsii hidhannoo hiikkadhaa jedhu mormanii. Godina Wallagga Ba'aa aanaa giddaa ayyaanaa keessa akka jiraatan dhalattoonni Amaaraa meeshaa waraanaa akka hiikkatan yaada dhiyaate mormaniiru. Meeshaa mootummaan nu hidhachiise ka jedhan dhalattoonni Amaaraa kunneen meeshaa kana akka hiikkataniif ajaja mootummaa irraa darbe ammaa kan akka hin fudhanne himaniiru. Godinni Wallagga Ba'aa addatti ammoo aanaaleen akka giddaa ayyaanaa fi kiiramuu waggoota darban wiirtuu walitti bu'iinsaa fi gaaga'ama guddaa keessa turanii. Aanaalee kanatti qubattoonni Amaaraa hawaasa Oromoo irraan miidhaa geessisuun irra deddeebiin dhaga'amaa ture. Kunis meeshaan waraanaa mootummaan hidhachiifaman dawoo godhachuun hawaasa Oromoo durumaa achi jiraatu meeshaa kanaan waraanuun qe'ee irraa buqqaasuu, qabeenya isaa saamuu fi lafaaf jireenya isaa mancaasuun gabaafamaa tureera. Naannichatti ammas taanaan meeshaan dhalattoota Amaaraa irraa yoo hiikameen ala nagaa waaraan bu'uu akka hin dandeenye karaa adda addaa himamaa jira. Jarri ammoo meeshaa hidhatan kanaan akka fedhan saamanii ittiin jiraatanii waan arganiif meeshaa akka hin hiikannu jechuurra jiraachuu karaa adda addaa gabaafamaa jira. Oduu keenya birootiin godina Koontaatti balaa sigiga lafaa mudateen lubbuun namoota 6 darbe. Naannoo kibbaa lixa Itoophiyaa godina Koontaa aanaa naannawaa ammayyaatti balaa sigiga lafaa mudateen lubbuun namoota 6 darbuu poolisiin naannichaa beeksiseera. Roobni cimaan kaleessa galgala gandaa Caareetti roobe hordofuun har'a ganama sa'aatii 2 irratti sigiga lafaa mudachuu Daayirektarrii sabquunnamtii Komishinii Poolisii naannichaa Inspeektar Dajanee Asaffaa dubbataniiru. Namoonni balaa kanaan lubbuun isaanii dhaban miseensota maatii 2 yoo ta'an maatii tokko keessaa namoota 4 maatii isa kaan keessaa ammoo 2 lubbuun isaanii darbuu ibsaniiru. Hojiin lubbuu baraarsaa cimee akka itti fufee jirus eeraniin haga ammaatti reeffi nama tokko argamus dubbatan. Erga yeroo dhiyoo as balaan sigiga lafaa kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti mudachuun lubbuu namoota hedduu galaafachaa jira. Guyyaa 3 dura naannoo kibba Itoophiyaa godina Walaayittaatti balaa sigiga lafaa mudateen lubbuun namoota 7 darbuu fi qabeenya irratti miidhaa qaqqabuun ni yaadatama. Oduu keenya birootiin Wiiliyaam Ruutoon itti aanaa isaanii raggaasifataniiru. Manni murtiis uggura isaa kaaseera. Itti aanaa pirezidaantii Keeniyaa akka turan Rigaatii Gaashaaguwaa yakkaa fi hannaan shakkeera jechuun caffeen gadaanaa fi olaanaa Keeniyaa dhiyeenya kana aangorraa isa kaasee seeraan akka gaafatamuuf murteessee ture. Rigaatii Gaashaaguwaa badii qabaadhee osoo hin taane ilaalcha siyaasaa fi sababa naannoo bakka bu'een ari'atame jechuun mana murtii iyyatanii turan. Manni murtii biyyattiis murteen paarlaamaa hojiirraa osoo ooliin akka turu jechuun ajaja dabarsee ture. Rigaatiin bulchiinsa taraa kaaniitii bakka bu'anii bara 2013 hanga 2022tti miseensa paarlaamaa biyyattii turaniiru. Ajaja mana murtee sanarraa akka ka'e biyyattiin itti aanaan pirezidaantii malee torbanotaaf turteetti. Amma garuu manni murtichaa uggura kaa'e sana kaasnaan pirezidaantii Wiiliyaam Ruutoon itti aanaa isaanii filatanii paarlaamaaf dhiyeeffataniiru. Paarlaamaan biyyattiis Abiraam Kituree Kindiik har'a sadaasa 1 bara 2024 irraa kaasee itti aanaa pirezidaantii akka ta'aniif raggaasisnaan har'uma irbuu galaniiru. Abiraam Kitureen bakka kanatti osoo hin muudamin dura ministeera nageenya biyya keessaa turaniiru. Obbo Abiraam nama siyaasaa fi ogeessa seeraatii jedha gabaasni arganne.
Oduu keenya dhumaatiin barattoonni musliimaa sababa uffannaa isaaniin ittifaman gara barnootaa isaaniitti akka deebi'an walii galame. Magaalaa Finfinnee keessatti barattoota musliima shamarranii sababa uffannaa isaaniin torban lamaan oliif barnoota ala ta'an yeroodhaaf haala duraan barachaa turaniin barnootatti akka deebi'an walii galamuu manni maree olaanaa dhimmoota Islaamaa magaalaa Finfinnee ibse. Manni marichaa dhimma kanaan walqabatee rakkoo uumame furuuf caasaalee majliisa sadarkaa kutaa magaalaa fi aanaa jiraniin qaamolee dhimmi ilaallatu waliin marii bal'aa taasisuu ibse. Hooggantoota fi hojii raawwachiistota mana marichaa roobii darbe hooggantoota biiroo nageenyaa fi tasgabbii magaalaa Finfinnee, Komishinii Poolisii Finfinnee fi hooggantoota biiroo barnoota magaalichaa waliin mari'achuu manni marichaa ibseera. Marii kana irratti rakkoon kun irra deddeebiin kan uumamuu fi furmaata waaraa akka barbaadu waan ta'eef Majlisa Federaalaa fi qaamota mootummaa dhimmi ilaallatu waliin ta'uun furmaata waaraa fiduuf waliigalamuu ibse. Haaluma kanaan barattoota musliimaa shamarranii sababa uffannaa isaaniin torban lamaa oliif barnoota ala ta'an yeroodhaaf haala duraan barachaa turaniin barnootatti akka deebi'an waliigalamuu ibseera. Majlisii Finfinnees barattoota musliima shamarranii magaalattii keessa baratan irratti dhiibbaa fi dararaa amantaa irratti xiyyeeffate gahaa jiraachuu ibsuun gara barnoota isaaniitti akka deebi'an gaafachuun ni yaadatama. Dhimmi barattoonni musliimaa shamarranii niqaaba uffatanii mooraa mana barumsaa keessa akka hin seenne dhorkamuu kun dhimma ijoo miidiyaa hawaasaa ta'uu irra darbee paarlaamaatti gaaffii ta'ee ka'eera. Walga'ii idilee mana maree bakka bu'oota uummataa kaleessa onkoloolessa 31 gaggeeffame irratti miseensi mana marichaa akka ta'an Ustaas Kamiil Shamsuu dhimmi uffannaan walqabatee rakkoon uumame ka furmaata akka argatu gaafataniiru. Qaamoleen akkaataa dambii uffannaa seeraan ala ta'e eeruun lammiilee hedduu barnootaa fi hojiirraa ittifamaa jiru. Keessumaa barattoonni sababa niqaaba yookaan hijaaba isaaniin barnoota ala ta'an jiru. Mootummaan dhimma kana furuuf maal hojjechaa jira jechuun yaada dhiyeessaniiru. Ministeerri Muummee Abiyyi Ahimad gama isaaniin deebii laataniin dhimmi uffannaa fi amantaa ilaalchisee rakkoon hin jiru jechuun hin danda'u. Garuu fooyyeen ni jira. Waan hafu yoo jiraate ni hojjennaa jechuun deebii kennaniiru. Egaa dhaggeeffattoota keenya odeeffannoon har'aaf qabanne kana fakkaataa akka guyyaa boriin haga walitti deebinutti nagaan nuuf tura.